Yaa ilaaha alaalamii yaa mootii irra keessa muraada kiyya beeyta kadhaa koo naa dhageessa amman jiraadhun beeku biyyattii duniyaa keessa yaa Allahan sin jaalladha situ beeka waan keessa yaa Abu Abdallahi Rabbi umri si haa kaayu. Kullee warra hamileen hin bayiniif hamileen haa baatu yaa Rabbi. Kullee warra hamileen Amiin hin amiin bayiniif amiin amiin. hamileen haa baatu yaa Rabbi. Dargaggeessan fuudhin Amiin. bootinii yaa Rabbi sitti madda yaa Rabbi. Dargaggeessa hamilee eeggatu sitti madda yaa Rabbi. Ka fuudha sodaatee taa'u sitti madda yaa Rabbi. Ka gatiin itti ol ka'ee fuudha sodaatee taa'u yaa Rabbi. Ka mana ijaaratee gatii Amiin. sodaatee taa'u yaa Rabbi. Kana jenneen kadhanne ka mana ijaaratee gatii sodaatee taa'u jira. Yoo nam mana ijaaratee geeffatee abbo intala abbaa ebaloo yoon kadhadha jee. Ata dhahee gatii 400,000 jedhee 300,000 wayin keessaan bahu jee. Dhahee bar gatii. Dhahee bira taa'a bar lafeetii ati abu Abdallaa dhugaa seetu amma dhahee gatii. Wallaahi gatii dhahee bira taa'a 400,000 nan galchu warri ufii mucayyoon ni bareeddi. Yoo naa kennan 400,000 keessaan bahu jee mukkure. Rabbi keessaa si haa baasu jennaan ka. Yaa Rabbii kiyya oo ijoollee akkanatti yaadni itti jiru. Birdi lama bitee jee. Qaata dhahee birdi libsiillee. Birdi libsii shan bitee tokko ka abbaa ebaluuti tokko ka haadha ebaluuti. Intallillee uffanni yoo kanaan bite kanaan bite 100,000 wayiin keessaan bahu jee. Meeshaan intalallee akkana jee qaata 400,000 galche. Yaadatu itti jira yaadaa jira sireerra taa'ee yaadaa jira. Ufii ammoo tinii sodaate akkatti fuudhu. Sanillee yaa Rabbi sitti madde ani. Ijoollee akkasitti ufitti haasoftu sanillee nama hedduu ufitti haasayaa jira abboo mana keessa taa'ee. Qaata dhahee gatii. Wallaahi qaata yaadni itti bu'e. Nyaata caalaa dhugaatii caalaa yaadattu itti bu'ee taa'eetini. Mucayyoo abbaa kam al argatu 400,000 ol abbootiin keessaan bahu jedhe. Meeshaa isiillee yoo bite birdi libsii shanillee yoo bite qaata 400 fi 400,000 fayi dhufa yaa Rabbi jedhe. Qamadiinan galchu ammoo kontaala 80. Walitti naan dhuftu yaa Rabbi. Bara dhuftu ammalleetiin intana gurguradhee ta bara dhuftu walitti ammallee dabaladheetiin fuudha jedhe. Ajalli Rabbi illee jira yaa Rabbi biyya. Ajalli Rabbi illee jira ta bara dhuftu jee abboo wali qabamuu fide. Rabbi walitti si haa qabu. Rabbi walitti si haa qabu wallaahi. Amiin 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 amiin. Osoo inni akkana jedhu Amiin. nama hedduu ganda akiraa biraa taree. Amadii bara dhuftu osoo inni Amiin jedhu amiin. ganda akiraa biraa taree. Lafa itti gurguradha osoo inni jedhu abboo ganda akiraa biraa taree. Eetu ati dhugaa moo dhugaa mi dubbiin tun amma? Yaa ummata keenna yaa ummata keenna yaa ummata keenna walumaa laaffisaa isiniin jaa. Maal godhaa ilmillee Rabbi haa rakkataa miti. duroomsu. Gurbaanillee fuudha abboo dadhabee maa rakkataa miti. Atillee ammoo gadaa gadaa rasuula rabbii sallaali gadaa dubartoota ammootiniin Umar abboo jaa intalaaf saa ufii qabeetiniin eenyu narraa fuudha jedhu san yaadadhu. Umar qabeetiniin eenyu kenna abbootiniin irra fidu san yaadadhu. Gadaa duraanii nama gaarii yoo laalan itti kennan. Atillee mucayyoon heerumtu laali abboo gatii. Gatii gatii gani gatii kana laali inni ka sodaatee taa'uu gatiidha. Dubartiin heeruma barbaadde. Mana kiyya waliin jiraadha isa waliin jiraadhaa ni jedhe. Har'a nama afur yaafattee gabarra suuqirra deemteetiin 200,000 250,000 baasisiifte. Sila eeganaa isuma waliin mana keessa taa'uu heddaami. Sila uffata daraddartaa sila garanattillee garanattillee. Gara maraa uffata daraddartaa akkam goota? Osoo 200,000 inni na baasu tana kumuma ammoo shantamaa natti baase 150,000 wahirra oolche suuqii wahii naa baneetiin hin keessa oolee si'a ta ufii yaadii akka ija iibbo ufin maaxariin gooddanyaan akkanaan baate anillee akkanaan bahan jedhin akirri ammootiin hin jaarsuma sanitti heerumta gooddanyaan si biraa hafti lafeedhan tiyya walii laafa rabbi waliin nama walii laaffisu rabbi sin haa godhu nama walii laaffisu rabbi sin haa godhu Abboo nama fuudha dadhabe rabbi sitti haa fuudhu. Dubartii heeruma dadhabde rabbi sitti haa fuudhu. Dubartii heeruma dadhabde hamilee gaarii Amiin rabbi si haa amiin amiin baasu. amiin amiin. Gurbaa fuudha dadhabe hamilee gaarii rabbi si haa baasu. Amiin. Kullii warra mala dhabee mala rabbitti haa godhu. Amiin. Ee wallaahi kullii warra mala dhabee mala rabbitti haa godhu. Nama hedduu malli harka abatee akkana taa'a. Tataa dhugaa moo dhugaa miti ati? Baranallee ni dalagata abbooti. Ni dalagata biyya abbaa keessa jira. Ijoolleen biyya ambaa waan itti jirtu nutu arge wallaahi. Barana walitti qabee dalagatee dalagatee yoo inni 100,000 kiilootiniin birdi libsiin illee akka inni wayita beekuu sanitti hin jiru. Birdi libsiin kara 2,000 4,000 seente. Adaduma inni ammoo walirra waa qabatuun meeshaan illee dabala yaa Rabbi. Yaa Allah yaa Allah kurrii walla mara dhabee mala itti naa godhi yaa Rabbi. Dhugaa moo dhugaa miti Abu Abdallah? Dhugaa moo dhugaa miti dubbiin tun? Dhugaa wallahi. Yara namma iyya. Dhugaa moo dhugaa miti abara nam. Dhugaadha dhugaadha sheeka keenya Dubbii lafa wallahi jirtu dhugaadha. moo akkam? Subhanallah. Yaa wallahi dubbii lafa jirti. Ani waa beeka, ani mali akkanumatti beeka, akkanumatti naa galchi. Wallahi waan haala haala namni keessa jiru argu. Nama hedduu biyya alaa kana taa'ee walii qabatee 100,000 wayii gahee intala ittiin fuudha je'e. Bara kana ammoo meeshaa ammoo tiniin kana yoo bite kana naa geetti je'e. Mi'a manallee ijaaratee geeffatee birdilibsii warra ammoo tiniin shanan fuuldura dhufu. Tuwwaan birdilibsiiti jedhee kaa'e, tuwwaan meeshaa mucayyooti jedhee kaa'e. Bara dhuftu ammoo tiniin meeshaan bakka san hin jiru, birdilibsiin illee bakka san hin jiru. Maal jettaati? Bara maraa inni ma fuudha. Bara maraa ima inni ma fuudha. Borillee hin fuudha, waggaa dhuftullee hin fuudha jedha. Akkanatti bultiin bultii isa kennitee, waggaa waggaa isa kennitee, gariin ganda akiraa biraa taree osoo hin fuudhin. Maal jetta tam? Ajaa teessa irratti walitti isinii haa qabu abboo. Warra ammoo Amiin tiniin amiin amiin amiin. Warra ammoo tiniin birrii walitti qabadhee hin fuudha je'ee tiniin mana ijaaratee, yaa fuuldura laalee meeshaa intalaa sodaatee birdilibsii warra soddaa sodaata. Kana mara Rabbi si haa laaffisu jedhi wallahi. Gariin namaa birdilibsii soddaa sodaatee ta'a wallahi. Maaluma godha je'ee barana keessaan galu torbaan. Saddeet fidi naan je'anii, saddeetiin keessaan galu je'ee dha'ee qaata gatii. Birdilibsiin tokko 4000 jedhe. Saddeet dha'ii kaa 4000 gisee saddeetii. Kanatti ta'a namni gamni Saddeet gatii maali? taatee. Akka nama makiinaa Dhugaa salafuu moo dhugaa meexa? salafsanii. Akkanatti taa'aa jedha. Maal jetta tan mara walii laaffisaa wannan jedhuuf kana birdilibsii saddeet yoo dha'e, maal jetta? Birdilibsii saddeet kana tam suuqii tokkoon hin banatu mitichi kun. Birdilibsii 12 fa'a jira, suuqii tokkoon hin banatu. Kana laala mucaan. Birdilibsii 12 yoo bite maaluma ta'a jedhe. Yaa meeshaa intalaa hoo maaliin bita jedhe abboo. Kanatti ammoo tiniin uummanni mataan dhukkubee tiniin ta'a bara. Ha yaa Rabbi, gatii kanallee gadi deebisi yaa Rabbi. Birdilibsii akkanatti ol fagaatee tiniin jedhe kanallee lamaa sadi hin ga'u maa. Laman ga'u, laman ga'a bara. Birdilibsiin illee bakka durii san hin jiru bara. Birdilibsii duraan birrii 80% deebiin bitan, birrii 20 dhibba Haadhaa keessaa fi abbaa qofa. birrii 20 Haadhaa fi abbaa qofa. 20 deebii bitta. Maal jettan isin, dhugaa moo dhugaa? Birdilibsiin duraan dhibba keessaa immoo buleen tokko hin beektanii, birdilibsii bulee matan nama qabatu tokko. Dhaqqabnee bara ittiin rafne, akka nama ittiin rafinii godhata gariin ammoo. Birdilibsii bulee saniin hin rafne ati. Ka wayita tullee itti baa matatti qabatu, rifeensa si qabatu, bilee bulee bulee rifeensa si qabatu tokko hin rafne ati. Dhaqqabne, dhaqqabne jirra. Akkana lafee dhi'ee akkana je'i. Har'a ammoo birdilibsiin 4000 Qabne seene. uffanne malee. Birdilibsii 4000 seene ammoo mucaan hin fuudha jedhu. Nu uffanne, dhaqqabne. Kama uffate keeti, obboleessa keeti jedha. Kama uffate obboleessa keeti. Nuyyuu uffannee Eh, nu uffanne. nu uffanne, Uffanne obboleessa lafee. keeti. Addaa jara namaa. Isa uffanne jedha bara ka ammaa kana barate. Jiruu dambaallee nama Hin dagachi. dhaqqabne, Jiruu kan hambaa. dhaqqabne hin dhageenye malee. Ee, bara namni Ameerikaa kana, Jarmanii kana yoo bahe birdilibsii bulee san hin beekuyyuu bara. Ee, wallaala hin dagata. Ee, hin dagata. Birdilibsii ammaa kana yoo argu, birdilibsiin buleen duraanii rifeensi rakkataa bahe. Maal taate ati, mataa wanni sii farrazaa bahe maali birdilibsii san malee? Mataa wanni sii firiizii godhe maali birdilibsii bulee san malee? Akkana walii qaba bara mataa. Akkana walii qaba birdilibsiin buleen duraanii mataa firiizii godhe. Osoo maatiin bar osoo ati barbaadin firiizii mataan kama firiizii si ta'e argite. Walitti mara mataa rifeensa kana. Yaa amma namni rakkate lafee dhanti. Hedduu dargaggoonni keenya rakkatte wallahi. Rabbi biyyarraa Yoo hin rakkoo fuuna haa kaasu, waan jettu nurraa xinnoo rakkoo haa gatiin kaasu. birdilibsii fuuldura dhibba, yaa Rabbi, birdilibsii 12 maaliin bitee keessaa baha jedhe gurbaa. Mana ijaarate, lafa bitatee mana ijaarate irratti. Wayita kana ammoo gatii ammoo gatii tolka. Birdilibsii 12 yoo bite, yaa Rabbi, 4000 daqiiqaa 12 maaluma ta'a yaa Rabbi jedhe. Bara dhufuutti dalagee itti waa dabalachuu qaba jedhe. Bara dhufullee birdilibsiin bakka san hin jiru, gatiin dabale. Nama hedduu akkana rakkateen taa'u lafee dhaltiyya. Gatii Inni kaan irraa qaba jettee jaalala kee gatii qabduuf ilmaan xiyyalleen facaasu. Ilmoon tun ta'isaati fedhu gaafa gale ofitti amanamummaa qabdi. Fedhu gaafa gale haakima dhaqee nageessee ilmoo isaa tana haa laalu. Dhugaa ol baa jechuutu isii teessisee waggaa 10 teessisa malee isiin tun osoo dilii qabaattee deemtee heerumuu dandeesse abbaa feetetti. Ilmaan kee kana harcaaftee haqatu isii teessisuu danda'a jaartii tee tana sii galee. Kanaaf isiin kanaaf ati jecha namaa osoo hin taane ilmoo tee galii gaafa galtee argite haadha manaa kee masruufi, ijoollee tee masruufi. Akka duratti haasaa namaa hin dhagahin. Gaafa galtee gabbuute ilmoo tee yoo shakkite fuudhi, haakima geessi, dhiiga fuudhi kee fuudhi ilaali. Yoo ilmoon tee taate, ahlan wasaalan, jaartii teeti. Yoo ilmoon Ta tee ilmoo tun akkas. ta'e ee. Malee Ta ilmoo waan akkas alaala ta ilmoo akkas maatiin akkas gochuu hin qabdu ati. Ta Taalfachiisuu hin ilmoo qabdu akkas gartee isiin tun haaramatti. Ee dhugaarraa addunyaa boruu akhiraa beeki. Ta ilmoo akkasii ta ilmoo dhiiga maraan maranaa ta ilmoo akimaa jira. Ammas badiin tuni beeki ni deddeebite gaafa akkanaatis akkasii gaafa akkasii akkasii shakkiin tun dhufte hiike baran amma hiike beeki isii tana nikaa kanarraa buuse maariis kanneef hiike. Isiin tun amma naniinee jettee taa'aa jirti. Wanni naan sheekotii gaafachaa jiru bara. Onaniin jechuun wayin ta'u kaatee gahii ta'e siin gartee ka gartee ka situ laalama malee naniin siin laalama. Gaafachuu jiru amma isii tana hiike. Ilmaan kiyya kana masruufachaatiin jira. Isii masu ilmaan Garuu immoo isii masruuf. ati bakka ati bakka tanatti garuu addaan baafachuudhaaf sii galee ati addaan baafachuuf bakka tanatti jecha lamaa qofaan deemuu osoo hin taane namni kenna hin beeyta. Gaafa jaartii biraa deemte maqaa bira jaartitti baasan hin beeyta. Warri kenna kun hundi kennaa Itoophiyaa dhalanne amala biyya kennaa hin beeyna. Jaartii jaarsi bira hin jirre takka hattan osoo karaa deemtullee yoo isiin ilmoo biyyaa tokko hojiitti dhufee assalaamu alaikum yoo inni jedhee dubbisellee ebaluu wajji jirti jedhan. Ebaluu wajji jirti jedhan hin beeyta gartee kunno. Akka itti bobbaatee galtuun qabdu dubartiin biyya keenyatti jaarsi biraa deeme yoosuu maqaa badaa baasaniifi yoo isiin tiifamtullee taate yoo isiin dubartii naamusa qabdullee taate yoosuu maqaa irra kaan hattan ati biyya namaa jirtullee jaarsi kee fuudhee jira jedhanii sii kaayoo qabu. Sii galee gatii akkas ta'eef atiin kun irraan kaawwatini silaa amma buuste warra as duubaatii fi dubbii tana haasa'u jira ammaan warra duuba haadha manaadhaan as jira jiru dhaggeeffataa jiruuf haasa'u jira. Takbaariidhaan yoo irra si rakkoo jaartiin ta'e qabdu yoo si himan malee jecha namaati jette qalbii cabsiin qalbiin isiin si cabdu abbaa manaa kiyya abbaa ilmaanii kiyya jettee ilmoon sun yoo kan kee kataatu taate yoo ati gartee ol fuutee waan isiin hin qabne irra kakeetu taate guyyaa qiyaamaa rabbi irraa si gaafata. Irraa si gaafatuun isaan yaa rabbi anaa zinaa hin dalayne zinaa dalayte jedheen na darbate yaa rabbi haqa kiyya naa baasi jetti. Salaata kan kee fuutee kennitaaf soomana kan kee fuutee kennitaaf akkas jee shari'aan islaamaa nama guyyaa hiyyeessa namaa jechuun akkam jedha rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam sahabaa gaafatanii hiyyeessa namaa jechuun nama akkam jennaan nama mallaqa hin qabne nama mana nama jireenya hin qabne jennaan lakki kanaa miti jee ergamaan rabbi man ya'ti yawma alqiyaamati bissalaati wazzakaati wassiyaami walhajji nama dalagaa cufa tana dalagatee ilma namaa miidhe jee tuni gartee ka zinaa irraa tiifamtuu taate inni zinaa dalayde je'eeni guyyaa qiyaamaa dhufte yaa rabbi anaa hamtuu hin qabne hamtuu tiyya hamtuu qabdanaan jedhe jennaan salaata kee fuudhee rabbiin kennaaf je'an. Nama inni zollome kana cufa rabbi fuudhee ka arrabaa ka zulmii ka gartee irratti ragaa kijibaa raguu waa cufa kana rabbiin irraa saa baay'eessa namaa jechuun nama osoo qabu qullaa keessaa ka'e jedhan. Amma akka rabbi beekutti jaartiin teetun sila osoo zina irraa ulfoofte qeesan teessee sin eeydu sii galee qeesan teessee sin eeydu gatii ta'e yoo isiin tun tiifamtuu ka taate ati miitu taate sababaa jecha namaatiin irraa gaafatamuun kee hin hafu. Jecha namaati yoo hiite ilmoon tun ilmoo ta'e ta'uu osoo beektu lakki ani qe'ee abbaan manaa kiyya itti na dhiise an jaartii kabajaati taa'ee abbaa manaa kiyya eeggadha abbaan feeta waan barbaaddan haasaa anaa fi rabbi walirraa quba qaba gartee diriiti yoo jettee ka teessu taate ati bakka kanatti gartee rakkoo gartee jecha namaatiin dhayxee jaartii kee haadha manaa kee ta kabajaan qe'ee ati jirtu deemuu diddee eega qalfii eega maqaa badaan isii yaamanillee abadan jaarsa kiyya hin deemuan. Jettu tuni haqarra jiraachuu quba qabaadhu osoo haqarra hin jiraanne qe'ee teessee sin eeydu sii galee. Kanaafi rabbi nu addaan si diigee jira hawaasa keenya warri isinii dhaabnu warri jaartii biyya dhiistanii o'uu biyya arabaa ergattan jette jettee namaatiin osoo hin taane waan qaaman irra geessan malee bultii teessan haadha ilmaan keessanii hin diiginaa isiniin ja'an. Akka obboleessa keessanii tokkotti akka isinii dhaamutti jecha namaatiin namni bifa hedduu walii kaa jira. Ta'ee jaarsi yoo sargii dhaqe dhalaa wajji kursii wal cinaa yoo ta'an fotoo kaasanii bakka jaarsi kee kun tana waliin jira jedhanii hiisisaa jiran. Yoo kaatee jaartiin gartee ganda wayii sargii wayii gartee kaa warra ollaa wajji ka deemtee akka carraa kursii bakka gartee kaa gaa'ilaa kana wal cinaa ka jiraatan taate sargii namaa dhaquu dandeessi. Biyya jirtutti mana ijaazaa yoo qaba obboleessa wajji jiraachuu dandeetti. Yoo isiin dhaqxe bar jaartiin ta'e nama biraa waliin jiraatti jedhanii fotoo kaasanii qanabbaranii waan hin erganii akkasitti warri hiisisu hedduu gatii jiruu fi warri gartee as jala jirtan cufti keessanuu haadha manaa keessan jabeeffadhaa. Haadha manaa keessan waan dhugaan dhugaa yoo itti argite malee jecha namaati jecha hin hiikin. Rabbiin keenya Quraana keessatti akki jee, "Wa in jaa'akum faasiqun" jee, yoo namni gadaan tokko dhufee waa isin akka himu taate, "Fatabayyanu", addaan baafadhaa, dubbiin tun dhugamo dubbiin tun sobaa qoradhaa, achi booda gartee hirmichaa fudhaa jee. Qoradhu, namni tokko yoo asitti hime qoradhu, sirritti gabbu'i, nama itti godhi, nama jalatti godhi. Haati manaa tee tun akkami jedhi, abbaan manaa kiyya kun akkami jedhi, nama jalatti godhi, qoradhu, irra gahi malee namnummaan tokko jaartin ta'e balu wajji jirti si hiika si xalaaqa si hin barbaadu. Namnummaan tokko gartee kun jaarsi kan kee dhalaa wajji jira, isaa nagaan dalagachuu jira, aboo ati jaartii qabdaami, hiikaa kiyya narraa hiiki, fiigdee qaatii shari'aa dhaqxee faaksii ofirraa goote. Jaarsi dalagachuu jira quban qabu. Warra hammeenna namaa dalagutu waan takka takka akka namni eeyba'u, eeybii namaa warra barbaadu waan akkasii dalage. Kanaafuu inshaallah Rabbi sillee si haa tiisu. Inshaallah Rabbiin gartee nu hundaayyuu nu haa tiisu. Bultii teenna bultii nagahaa Rabbi nu haa taasisu. Rabbi sababaa miidhaa ilma namaa miidhine Rabbi nu gaafatini. Waa uuf eeynu har'a gartee miskiina malee, boru gaafa adiliin Rabbii dhufe dhiiraa dubartiin hin jiru. Wal bira dhaabbatee haasaa namni kun gartee dhiiraa fi saalummaan addunyaa tanatti illee yoo ka wal gadi qabnu taate, gaafa fuuldura Rabbi dhayxe isillee mirga guutuu qabdi siimachuu, atis mirga guutuu qabda siimachuu. Lakki, ati dubartii zollamamuu qabda wanni jaamu hin jiru. Kanaa gatii taatee fi warroonni jaartiin teessan biyya alaa jirtuuf warri biyya keessa jirtullee uf eeggannaa cimaa godhaa malee jecha namaatiin deemtanii mana keessan bultii teessan hin diiginaa isin hin jedhaan. Obboleessi keenya dhaamsi inni kaase kun isa qofaaf osoo hin taane namoota biraatillee dhaamsa ta'uu danda'a. Namoota bultii isaaniititti ariifatanii diiganiif. Mee ilaali, miidiyaa kanarratti nuyi Oromoo malee namni nikaa xalaaqa gaafatu eenyu jira? Namni mashaakila jaarsaa gaafatu eenyu jira? Mee ilaali, Hadiyyaa laali, Kambaataa laali, saba biraa laali, mee miidiyaa kanarraa naannoo Amaaraa laali, biyyoota Arabaa laali, namni asirratti deebi'ee ganamaa galgala waa'ee xalaaqaa har'a sheeka hiikame, boru hiikame namni jettu hin jiru. Kuni sababaa gartee harki teenna dilii dalaydeef Rabbiin balaa xalaaqaa nutti gadi dhiise gatii ta'eefi, warri gartee bultii ijaartanii bultii qabdanii rahmata walii godhaa, rahmata godhaa fi haadha manaa keessanillee haadha ilmaan keessaniiti. Dubartiidha, dogoggoruu dandeessi, irra darbii fi waan badii jiru sirreeffadhu, waliin haasawa, waliin mari'adha. Jaarsi jaartirraa fagaatu rakkoo seena. Yoo biyya jiraattellee bilbilii jaartii teetiin mari'adhu. Kana ga'uuna ani baatii haganaa booda hin dhufa, abdii itti hori, abdii gammachuu itti horaa jaartii teessanitti. Yoo qabeenyas hin qabaanne, inshaa Allah, bi'iznillah, gaafa Rabbi tana keessaa na baase jazaa ati dalaydee har'an tana na masruufte biyya Arabaa keessatti sii kafaluu deema bi'iznillahi je'iin, si gammachiisuuf deema, qulfii makiinaa bitee harka si kaajid, abdii itti hori. Onneedhaan hojjatti, kaayoo qaba jaarsi kiyya jetti, gammachuu qalbitti naq. Achii Arabni mataa isii nyaate gaafa mana ijaazaa dhuftellee ati mataa isii yoo nyaatte eessa deemte obboleettiin teenna tummee? Mee dachin maal isiin fuutu dachiitami? Walii rahmata godhaa jechuu barbaadetiin. Ajjaashii kenna, galatoomi, ulfaadhu, baarakallahu fiika inshaallah. Barakallah fiikum sheekh, inshallah, barakallah. Ayyee habiibi keenyaa, galatu makiyya, assalaamu alaikum. Yaa ilaaha alaalamii, yaa mootii irra keessaa, muraada kiyya beeytaa, kadhaa koonaa dhageessa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa, yaa Allah, sin jaalladha, situ beeka waan keessa. Yaa